ዱባይ የምትይ ነው? እኔ ይዘሽ ሂጂ። ትሄጃለሽ? ምን አገባኝ? አንድ ውሃ ላምጣልሽ? እውነት በይ። አንድ ጀሪካንሽ ከውጭ አምጪ። ኧረ እባክሽ ትንሽ ጋር ማለት ነው። ቅርሽ ነኝ ወሬ አንድ ላምጣልሽ ውሃ ብር ትከፍይኛለሽ? Bishaan dabarraa jetneet. Koraa dabarraa jetneet. Maal balleessa? ይበቃችኋል። ኧረ የሚያበድላችሁ ይዘዝላችሁ። Ana jiraan baxxariinii jiraan baxxara bishaan bitti shafan. Mucaa suma jiraan baxxariin sirraa dhugaa. Erga isaa bishaan jaarkaan kee abbuusi bidiroon sana. Mana keenya. Gurra kiyya saamnaa baafadhu bakka. Aartee. Duraan si gaafadhee aarta mana aarta. Anu kan jibbuu akka geelaa siin deemina akkanatti ofirratti cabee olee iddoo kun waan na ta'e argitee dhagaa waan arge. Agartee? Bakka argitee waan na ta'e. Yeruma jaarkaanii kee afidan baalli kee afidii. Jechuun gaadha asuma shaaworii galta argatee. Dhagna sirqaa. Andas gee? Dhugaa rabbi natti hin naqin. Dhugaa sitti nama akka adiisa gara booda. Yeroo tokko tokko qosa gochuun barbaachisaa bara. Bishaan hin qabne. Jechuun akka uffata hattaa waliin jettee dhuba bishaan taphattaa maal taphattaa. Bakka amma sigee? Eermu gommutaa argadhu. Ana sii buusa. Anatti sii buusa. Maraa sii buusa kun. Eerma qibee qibaatii naa fidi. Amma arteerta? Bar. Doktor, maal taatee haa ta'u? Gaasitti nama. Eenyu eessa? Hin qaboon. Xiqqaadha kan ta'us kana fakkaatee. Dhugaa kana bifeessa Fixee beessa. Hin gaddannaan dhiqadhee fixee dhadhaa fidibee. Dhadhaa. Lammata dibadde. Dhugaa. Burtukaana kan maanni inni abukaadoo sana kan inni godhu irra gadi laxa godhu jechuudha. Agartanii waan ishiitti hojjedhe bishaan itti naqee. Agartanii nan ta'eef immoo hin taaneef dura hin aartamu natti hin aartu jedhee eeyyamsiisee ga'een kaa'e. Qullaa qullaa hin ta'u. Uffata qullaa hin ta'u. Hin qorraa maal Achi mul'isii uffata. Akkanatti goota. Nama si ilaala. Akkasuma akkanatti goota. Jechuun gaabaarree akkanatti nama aarsan. Aanna araaramne miti. Kottu walitti nu araarama. Asitti kottu walitti araaramna jira. Ermi tuqi ermi tuqi. Ermiyaas. Nalla. Qoy qoy qoy. Kottu Ermiyaas. Haanna. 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 Aan. Haanna. Hin dhuftuu? Maal kottu asitti dibadhu mee. Si wayyoo. Akkatti dibata. Haa hin araaramna dhugaa waan biraatiin miti kottu. Alami. Akka ishiin natti raara gadi ergin araaramna harka wal dhunganna. Yeroo biraa natti aarti. Akkatti. Ee akkatti wal dhunganna. Nan godhee agartanii. Bishaan baaldii tokko bishaan itti garagashee jira godhe. Dhugaa. Jaartiin haati gibbii moo maal akka ishiin jettu dhageessanii? Sareen koo gibbii keessa akkatti ciiftu hin jiru isin jetteeti. Har'a akkadhee nuun hin jettu jedhan. Saree jaawwan. Tuqiin kan tuqiin erga. Maal hin tuqne? Kootta shan dhaabadhu. Dhaabadhu dubbadhu dubbachuu barbaadu. Haa dhugaa. Sirkicha immoo isa xiqqoo na laattuudha. Maal? Isa ilaaltan nan jettu. Dhugaa sitti agarsiisa. Kottaa na dhugaa kan araaramne dhugaa dhugaa dhugaan araaramne kunoo bishaan gad naqee waaqi. Jala kunoo dhugaa gad naqee. Dhugaa isaa baasuun godhe malee biraa miti godhe. Kootu kaa. Kanaan booddee kanaatiin. Duraan hin aaruu yoo naare immoo nan araarama dhiifama sii godha naan jennaan si gaafannaan dura. Kanaatiin. Kanaatiin. Okkoo kootu kaa amma na araaramna na odeessini. Eh? Dhugaa dhigaa. Baqattee deemtee na araaramna na diddee laala kunnoo laala gadi. Mucaa kanatti bishaan nageen kee adaadaa ishiiti mucaa isheen. Adaadaa keeti miti ermoo ishii. Ishii kun Aannan. Maasii taate. obboleettii koo Lakki ibboo. Aanna si wayyoo. ila kaasaa jirta Anna. Nuftuu. Lakkee na araaramna kootu. Lakkii barummaa biraa argata. Bukoo asirratti dhaqaan barummaa yaadkaa tokko. Dhugaa. Ermoo argitee iddoo isheen hojjechaa jirtu. Akka dhaggeeffattoota kabajamtoota soorsaa yuutuubii mucayyoo namaatiin nan godhinatti aartee jirti. Prankiin godhanii bishaan mataa irratti galabbate. Odoo ishiin teessee rifeensa dhiqataa jirtu bishaan baaltiidhaan fuudhee bahee dhannuma keessa gadi yaase. Kanaaf natti aartee jirti jechuudha. Aartee gadi buuteen diddeen araaramna jennaan. Ishee wajjin nan taphadhalee kan jaartiin haati gibbii na arrabsite mucuggootee dhageessanii isheen naan jette. Siifuu saroonni gibbii keessa akka itti ciisan hin jiran galgaan gaafa tottee na arrabsite. Yaa kaameraan banaadha dhagahuun keessan hin hafu. Yoo gurratti qabdanii dhaggeeffattan isinitti dhagahama jechuun yoo irraa isinirraa fagaachuu baate jechuudha. Ani yaaduma mucayyoo wajjin taphachuu gadi ba'e mana hin taa'u Ishiin garuu na arrabsite. Arrabsoos fudhadhee anu waanan immoo isheetti naqee odoon fiigaa jiru dhagaan naan garagalee isin jalaa cabeen waliin intalli keessa. Miilli kun na jala garagalee jechuudha. Aanna. Baay'een bareeda maal akka bareedu na wallaale. Anuu nan bareeda anuu nan beeka. Galatoom. Dhiisi kana hin jedha. Dhiisi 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 nan lakkafee jaarsan qaba. Jaarsa qaba dhiisi ulfaadhu. Ee? Indee maal waan ta'e? Baalagee jaarsaa. Kootu kootu dhugaa fiduu fiduu mana dhufuun hin danda'amu. Nama biraan jala jaluutti godhe ergitanii jala jala jechuun. Waan inni jedhu dhageessan miti. Oromoon dhaga'u garuu xixiqqoo xiqqoo dhaga'aaf akkana godhata. Innas nan jaalladha. Mucayyoo nama prankiin godhaatti ofii prankiin ta'e. Dhugaa haqaan nu nanaare. Ollee biraa jirti koo asirratti agarsiisa. Adii fite paartii koo. Paartii koo asinitti agarsiisa. Dhiisaa iddoo biraatti gorte. Kootaa anna ishii siin kenna. Aanna. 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 Yoo aarte maarree duraan si gaafadhe silaa dhiifaman sii godhanaan jettee miti anna hojjechiifte. Yoo aarte aariga maaloo. Yoo aarte laali daftee dulloomtan aari nanu kun dulloome. Aanna. Aanna barani dhaabee dhiisee siin jedhee menne geessu. Natti aarte maa gochuu hin dandeenye. Araaramnu biraan kee dhadheen nan didde natti dubbachuu. Viidiyoo sana irratti inni hir'isuu waan hordoftaniif baay'ee guddaa galatoomaa, isinin jaaladha, isinin kabajaa. Koomentii keessan baay'ee namatti tola. Laayikii godhaa. Hin ilaaltu hundi keessan. Amma namni viidiyoon jedhu argaan jira, amma kumaattuu ilaalu, amma 100 wayiituu ilaalu, garuu laayikii xiqqayyuu ta'u. 50 60 dabartu laayikii. Maali, balaa qiyaamaa natti buuftan mana maal isin godhe isinin jira. Moo akkam isin godhe ani? Ani qalloon keessan kana isinii fakkaadha agartanii. Jaartiin bu'uura maskootii irra ilaaltee na arrabsaa jirti. Anotee na arrabsitu baattus kiyaa ba'u feera, maaltu na dhibe. Warra gibbii keetti afur rakkata malee. Isinin jedha, yoo taphatanis akkana argitanii waan mana namaa. Dhugaa Waaqayyoon araaramna aanna, silaa fedha kee si gaafadhee miti. Si gaafadhee yoo aarte na araaramta annaan ee namatti hin qabamu hin jenne aanna. Arraba kee kaaddaa asumatti. Jechuun amma dubbattee amma kaaddaa. Jechuun hin araaramna koo siin jedha mitiire. Kooti shanu qibaatii sii kenna dhugaa. Waaqi siin kenna kootta. Dhugaa Waaqayyo aannaati hin taatu. Akkasii si seene ishii. Itti hin qabamneen maarra dhiifama olii naa godhe naan didde fakkaa badaan jirtu. Godheen maal harka wal fuune? Baqattee ammallee jira rifeensa walatti ilaala. Anatti aniyyuu sinnaa isaatti ofii waan hin argitee cabeen oola si dhugaa caammaan ala garagalee. Ati ol jettee na laalle koo mucatti gaafadhu. Haan. Jaartiin nu laalchisiin kaa kootta. Didda baqaan talli baqbaaqaan. Asuma warri jedhan barbaadu fuudhuu barbaadda yoo wayii lafa jirti. Amma ati dhuftu taanaan dhufa sii godha sii himaa nafu. Lafa jirti siniin jedha. Intala namaa siniin jedha. Mucayyoon maallaan jettee ati? Jaarsa barbaadaa jette, dhuguma kootti jaarsi hin jira. Ijoolleen hin jiru iyyuu lafa. Jaarsa akkamii barbaaddaa? Kan qalbii qabu moo kan malkii qabu moo kan maallaqa kee balleessu barbaaddaa? Ani dhirsa malkii qabu hin barbaadu, fakkeenya akka kootti. Dhirsa maallaqa namaa balleessuu fi dhirsa bareedaa, nama dhiira bareedaa hin barbaadu. Dhirsa qalbii qabuu fi dhirsa yaadan nama miine immoo nan barbaada. Sinan jaalladha. Akkana akkana na godha. Taphaafan akkana akkana godhadha malee beektu baay'ee natti dhaga'ameera. Mucattiin natti araaramuu diddee, jaartiinis na arrabsite, garuu oduu qulqullootaa kan wallii jedheetan biyyattii illee namatu balleessaa qaba. Maaliif ishiin teessee rifeensa dhiqataa jirti, kan kana muluutta bishaan nagaffata geeddarattee jirti. Yaa ogaa piraankii akkamitti taphattare? Hojjedheera, aarteetti yeroo biraan araarfadha sossobee. Jaartiin kan na arrabsite immoo maa gochuu hin danda'u. Akka amma viidiyoon biraatti walitti deebi'utti nagaan tura. Anoo dhiiseera bee, yaada achi dhaabattaati. Manuma keessanitti illee ol deebi'i. Eh? Ahaa, rifeensa goskachuufi? Iddoo achi dhaabattee haftee kunnoo manatti illee ol deebi'uu didde. Viidiyoon biraatti amma walitti deebi'utti chaawu, nagaan tura.